الحمد لله الذي شرع عقوبة العصاة ردعا للمفسدين وصلاحا للخلق أجمعين وكفارة للطاغين المعتدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أفضل النبيين وقائد المصلحين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، فيا أيها الناس، إن من أعظم الحكمة وأجلها أن وضع الله سبحانه سبلا للخلاص من كل جريمة تقيه وتحويه. Obboleeyyan kiyya، Rabbiin keenya ka hikmaa qabu، ka guddinni isaaf ta'e، ka beekumsa qabu، waan tokkorraa yoo haraama namarratti godhe dawaa waan saniillee waan saniin eeggatanillee isan namaa godha. Akka waan badduu sanirraa fagaataniif karaa ittiin namni waan sanirraa eeggamu, karaa zinarraa eeggamaniin Rabbiin keenya waa baay'ee lafa kaa'e. San keessaa tokko har'a duniyaan jiru malee iqaamatul huduud, haddii dhaabaa jechuun lafa kaa'e. Zinaa dalagee gurbaan fuudhin intalan fuudhin yoo taate 100 garafamaniiti waggaa tokko biyyaa baafaman. Yoo intala heerumtee fi gurbaa fuudhe ka ta'u taate guyyaa tokkolleef yoo ta'e dhakaan cafaqamanii ajjeefaman. Har'a yoo biyya keenya duniyaallee jiraatu kadhabullee tahe, maaliif namni yoo badii kana kanannatti dalagama jechuu ka beeku tahe macsiyarraa eeggama, waan lubbuun isaa itti hasaaftu san uf duuba dhaabatee laala jechuuf Rabbiin kenna lafa kaa'e. Kun dawaa zinaati. ثانيا غض البصر. Lammaffaan wanni Rabbiin kenna dawaa zinaa lafa kaa'e ija gadi qabadhaahii je'a. Balaan kulliin ka zinaa tahee ka waan biraa tahee ija tanarraa argama. Namni yoo waa laale eegasii qalbii waa itti haasofti. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Dura ija gadi qabadhaa jedhe, eegasii qaama keessan haraamarraa eegaa jechuu itti aanse ija gadi qabadhaa je'a. Balaan kulliin laalcharraayyi, ijaan laalanii haasawaa, eegasii walii beellamaan, eegasii dalagaan itti geessa. ولذلك يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: إن النظر سهم من سهام إبليس مسموم. Laalchi xiyya xiyya Ibliis irraa ta summii qabdu, summii ta qabduu je'an, dhukkuba qabdi, nama balleessiti. من تركه من مخافتي، namni sodaa kiyyaaf haraama laaluu dhiise iimaana inni onnee keessatti argu isaa bakka buusa je'a. ثالثا الحجاب للمرأة. Sadaffaa dawaa Rabbiin kenna zinarraa lafa kaaye dubartiin sattaradhu jedheen. Fuula sattaradhu, qaama kee sattaradhu. Yoo ati ala baate, yoo ati ala uf afte, yoo ati bareeduma kee mul'ifte, haraama baay'ata, halaalarraa namni fagaata, zina biyya keessa faca'a, gosa namaattu wallaalama. Ati hijaaba qabadhu jedhe dubartii gubbaa kaaye wayta dawaa zinaa lafa kaayu. رابعا منع الخلوة بالمرأة التي ليست من محارمه. Afraffaa dawaa Rabbiin kenna shari'aan Islaamaa lafa kaa'e zinarraa dubartii mahrama kee, fira keen tayiniin addan bayniini. Namni lama yoo balbaye, dhiiraa dubartii walii yoo bayan, sadaffaan shayxaana jedhan Rasuulli Rabbii. Isillee isatti kaasa, isillee isallee isitti kaasa. Iddoo tana lamaanii haraamni argamaa fi hadiisa Bukaarii Muslim odeesse keessatti Rasuulli akkana jedhan: لا يخلون رجل بامرأة إلا ومعها ذو محرم. Namni tokko intala takkaan addan bahin yoo firri fuudhuun isirratti haraama tahe waliin jiraate malee jedha. فمن خلا بامرأة لا تحل له، namni adda bahe bakka namni hin arginetti dubartii isaaf halaalan taanin adda bahe, Rabbillee dide, Rasuula dide, nafsee ufillee fitnaa isan labbaa galche, fitnaa bakka fitnaa isa fite. Khalwaan suni mana keessatti tahee, waajiratti tahee, suuqii keessatti tahee, makiinaa adda walii yaabbatanii, motora walii yaabbatanii deemanii, sanuma innillee namni biraa yoo waliin hin jiraanne karaa bira isa geessaf. Shari'aan Islaamaa wasiilaa dhoogge, maqsada dhiiseet maqsadatti geessaaf. خامسا سفر المرأة بدون محرم. Shanaffaa, dawaan shari'aan Islaamaa zinarraa lafa kaaye, dubartiin alan bayi yoo firri waliin jiraate malee ja'a. Dubartii jechuun bakka hawwiiti, bakka kajeella'ati. Nama badii itti dalage laafinna qalbiitirrallee ofirraa dhogguu hin dandeettu, humna ufiitirrallee ofirraa dhogguu hin dandeettu, waan xiqqoon sobamuu dandeetti. Kanaaf shari'aan Islaamaa ala bayuun haraama jedha. Dhala ilmaan Aadamtu jihaan wallaalama. Laa yaxillu limra'atin tu'minu billaahi walyawmil aakhir, hin ayyamamu dubartii Rabbii fi guyyaa qiyaamaatitti amante deemsa halkan tokkootii fi guyyaa tokkoo imala deemuun, yoo mahramni waliin jiraate malee. Sanii gadillee yoo tahe, yoo fitnaan sodaatame, hukmima safaraa kana qaba. Saadisan, tabarruju nisaa'i wahiya khuruujuhunna biziinati bithiyaabi ziina. Jahaffaa, dawaan shari'aan Islaamaa zinarraa dhoogguuf lafa kaaye, dubartiin gad hin bayin uffata bareedumaatiin qayyattee, bareechifattee, uffata gaarii kaayattee, hafuura ufitti gootee alatti hin bahin jedha, akka waan heerumsiisaa hedaniititti. Kunillee maali? Laalcha dhiira karaa isiititti garagalcha, bareeduma isin mul'isa. Uffata bareeda, uffata gaarii, uffata isii mul'isu yoo kaayattee gabayatti kabaatu taate, kunillee ergamaa zinattaya. Dawaan tokko kana, kanarraa fagaadhaa jedha shari'aan Islaamaa. سابعا، الاستماع إلى الأغاني الماجنة الهابطة الساقطة. Torbaffaa, shari'aan Islaamaa dawaan inni lafa kaaye sirba waan bareeduma dhiiraa, bareeduma dubartii, waan jara lamaan walitti waamu, waan jaalala argisiisu kana ganamaa fi galgala hin caqasinaa. Kun onnee nama goysa, zinatti nama geessa, sagaagalummaan nama gaya, amala namummaa gadhiisutti nama geessaa. Kanarrallee fagaadhaa jedha shari'aan Islaamaa. ثامنا، تحريم مصاحفة الأجنبية. Shari'aan Islaamaa saddeettaffaa dawaan inni zinarraa lafa kaaye, dubartii ajnabiyyaa harkan fuudhinii, morma irran kaayatin, boqoon dhungatin, harkaan uyyun tuqin. Dubartii harkaan tuquun fasaadatti nama geessa, shayxaana walitti kakaasa. Kanaaf nabiin keenna in baqachiisan. Dubartii halaala namaan taani harkaan tuquun haraama je'an. Yoo dubbatan akkana je'an, hadiisa Macqal ibnu Yasaar keessatti: لأن يطعن في رأس أحدكم بمخيط من حديد، tokkoon keessa waraanamutu je'an lilmoo sibiilaatiin mataa keessa irra caalaa fi dubartii isaa halaalan taani harkaan tuqurra je'an. Mutaa sibiilaatiin mataa si waraanutu irra kaluudha dubartii halaala siin taani harkaan tuqurra, dhungaturraa hiya. Kanumaa ol maaluma namaan jedhan? وقال صلى الله عليه وسلم: هو أطهر الناس قلبا وأسلمهم نية. Akkana jedhan nabiin keenna. Ammallee namni gariin ka qalbiin isaa waa jettuuntu jira. Ani wayta dhungadhu iyyuu, wayta harka fuudhu iyyuu, qalbiin tiyya achi hin jirtu. Iimaanni onne. Harkaan dhungadhe malee, harkaan fuudhe malee, harka cabbaxi malee qalbiin tiyya qulqulluu nama jedhuuf, nabiin keenna kasirra qulqulluu akkana jedhan: إني لا أصافح النساء، an dubartii harkan fuudhu jedhan. Yoo rasuula Rabbiitirra onneen tee qulqulluu taaten dandeetta. وتقول عائشة رضي الله عنها: ما مست يد رسول الله صلى الله عليه وسلم، انتو إن اجتي هرك نبي ربي، يد امرأة إلا امرأة يملكها. هرك دبرتي تك آتون قبن هرك نبي كنا، yoo dubartii halaala isaa taate malee. Yaa jara harki keessan ol baatan gabbaatan, ta itti dhuftan fokkuu, bareedduu xiqqoo guddoo, ta beeytaniin beeyne maraa harkaan qabatuu isin yaaddu, dhageettan waan Rasuulli hadiisa kana keessatti jedhan. Atillee dhageette yaa dubartii Islaamaa. تاسعا، خروج المرأة متطيبة. Shari'aan Islaamaa ammallee dawaan inni zinarraa dhoogguuf lafa kaaye, dubartiin shittoo godhattee alan bahinii ja'a. Dubartii yoo shittoo godhattee gabbaate, shittoon isiin godhatte sun garana dhaya, garana dhaya. Qibaatii bareeda, qibaatii urgaayu godhattee bayoon sunillee gamaa gamana dhaya, sunillee sababaa zinaati. Sanirraa ka'ee irra caalan shittoodhaa bishaanii yoo bishaaninuu qaama dhiqattee deemte gayaadha wanni urgaayu wanni ufitti gootuuf hin jiru. Akkana je'an nabiin keenna hadiisaan ayyuma imra'atin sta'tarat dubartii feete haa taate haa taatu ka shittoo ufitti gaat gootee gabbaate famarrat calaa qawmin liyajiduu riixahaa ka gadi baate dhiirarratti hafuura isii haa arganiifi akkana urgoofti shittoo akkana qabdii haa arganii ka gabbaate fahiya zaaniyatun wa kullu aynin zaaniya isiin namuma zinaa dalage matama shittoo godhatuu saniinuyyu ijji laalte kulliin zinaa dalaydee je'an رواه النسائي وصححه ابن حبان وسنن أبي داود ومسند أحمد. عباد الله وهناك أسباب أخرى لتوقي هذه الفتنة والهروب منها. Obboleeyyan kiyya kana malallee baay'ee jira. Wanni zinarraa ufiin eegan dawaan baay'ee jira. Qur'aana Rabbii qara'a, hadiisa Rasuulaa qara'a, siiraa warra duraanii qara'a, ulamaa'a bira taa'a, waan isinitti himu qabadha. Rabbii keessan niyyaa itti tolaa yaa Rabbi an Ramadaana qajeele. Gaafa Ramadaanni bahellee waan fokkataa kanarraa halaala keetin na duroomsi jechuu Rabbii keessan kadha. Jiini keessa kadhatanii fuudha kadhatan, ka heeruma kadhatanillee kana. Obboleeyyan kiyya keessattuu yaa dubartii mana bunaa banattee, cincimaa banattee, dhiira achitti waliin geettee waan kana dalaydu Rabbii kee sodaadhu. Jiini keessa dalagaallee yaa Rabbi naa bani je'an ji'a kana. Yaa Rabbi waan kanarraa na qulqulleessii Rabbii kee kadhu. Guyyaan Ramadaanaa dhooggamnaan halkan Ramadaanaa keessa wal geettanii qamaatanii galgalarraa haga ganamaatitti dibbee tumaa jirtan. Nashiidaa jettanii tumtan. Waan irratti tumtan isintu beeka, Rabbitu isin beeka. Jiini Ramadaanaa halkanillee guyyalleen kabajaa qaba. Rabbii keessan sodaadha, irrallee qulqullaaya. Wayti Rabbi kadhatanillee amma Rabbii keessan kadhadhaa, Rabbiin narraa jijjiiri waan kana natti fuudhi, na heerumsiisi haraamarraa na baasii Rabbii keessan kadhaa. عباد الله صلوا وسلموا على خير عباد الله فقد أمركم ربكم بذلك حيث يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم إنا نسألك بعزتك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأ أركان عرشك اللهم أن تنصر الإسلام والمسلمين وأن تذل الشرك والمشركين اللهم رد ضال المسلمين إليك ردا جميلا اللهم رد ضال المسلمين إليك ردا جميلا اللهم طهر قلوبنا من النفاق وعملنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة وفروجنا من الزنة برحمتك وقدرتك يا قدير عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.